Ashama hordoftoota Gannee YouTube, nagaa isiniif haa ta'u. Akkam jirtan? Nagaa keessan? Har'a jechuudha qeerroo lamatu na bira jira jechuudha. Innaa gaafii gaafatamna, gaafii san immoo hixaa lakkoofsa iyyaamna jechuudha. Tokko asiin taa'eera, tokko immoo asiin taa'ee jira. Qaallicha jechuudha. Innaa kan argate dhabnaan asumaan kan mana itti dhuga malee hin dhiisu jechuudha. Innaa yalla dafa. Jechuun kan ixaan nu buusan qabachaa jiru waan ta'eef titinnaadhaan eegna. Maal amantaa kaa? Eegal. Eegal. Sama. Isaan immoo kaameraa hin sodaatan. Achi gara akkanaas gara garii ta'uu dhabe maal gaa. Itti mul'isee isin jechaara. Nama takkattuu hin mul'isu Maal malee. argaa hin jiru ani. Essi ani gaafii sin gaafadhu kanaaf jechuudha. Namni gaafii kana deebise yookaan namni gaafii kana argate adabbiin adaba jechuudha. Adabbii mataa kan koodha kan koo jechuudha. Maaluma immoo yoo akka koo. Adabbii sin adaba. Eshi. Ilaa wanta suuqii keessa kan ta'u ittiin naa deebi'a kanaan hin jenne jechaadha. አንዳንድ ማንጎ። Yaa ይቻላል። Ne ani hin arginu. Hin ta'u. Waan akkasitti waliin gallu. Ara. Eshi. Ani adabbii mataa kan koo sin adaba. Koodeen. Abboo eegalaa waan ta'e tabbaraan kafalla. Nama yeroo hunda bilbila haasa'uu baay'isu. Lakkoofsa hin waamtu, lakkoofsa ani qabeen jira jechuudha. Lakkoofsa sanii waamtu isheen. Haga meeqatu? 10 gadi hundumti isaatu lakkoofsi ani qabe lakkoofsa baay'eedha. Garuu hundumtuyyuu 10 gadi, zeeroodhaa ol. 0 fi 10 hin dabalatu. 0 fi 10 hin Gaafii akkasiin dabalatu. gaafatiin bakka amma qabe qabe. Eshi. 0 fi 10 hin dabalatu. 10 fi 0 gidduudha jechuudha. Amma eenyutu yaamaare? An nama manatti toleen gaafadha jechuudha. Yoon barbaade sirraa, yoon barbaade isarraa hin gaafadha. Eshi, amma kanan isin gaafadha. 5 oli moo 5 gadi? Taa'i. Maaramee gaafatiin. Gaafadha. Hin jiru malee akkasitti. Eshi, qabxii isinii qabaan deemu jechuudha. Dafi. Maalidha yoo ni gaafata? Dheerasiisan dafi. Nama maal ta'u? Nama sirrii silkii. Nama yeroo hundaa bilbila haasa'uu jaalatu jechuudha. Asuma qaa. Eenyu malee namni biraa. Eshi, waamati. Meeqa gadi? 10 gadi, zeeroodhaa ol. 5. Laal, namni lakkoofsa san waame wanta san hin jaalata jechuudha. Isin gale miti. Namni lakkoofsa san waame wanta san hin jaalata jechuudha. Waame. Eh? Waame. 1. Waame. 2. Waame. Dafi. Dalagaatu malee. Chiin gadi fidamoo. 9. Waame. 8. Waame. Yaa Rabbi na baase gooftaa. 4. Waame. 7. Waame. Gosa lama tafe. Dafi. Na yaama qabiif qabdi. Waame. Garaa fi lakkoofsa lamichaa tafe. Hin qabattaan bira goota reefiya. Bira. Waame. Waame. 3. Waame. 6. Dhugaadha, alumatti jaalata garuu haasawa. Gaafii tokkoffaa sitti Silkii deebisee odeessuu lakkoofsi ja'a jechuudha. Silkii odeessuu kan jaalatu. Ta'e. Qabxiin tokkoffaa siidhaaf jechuudha. Eshi, gaafiin inni lammaffaan nama hirriba jaalatu. Nama hirriba rafuu jaalatu. Eshi, waami biree duratti ishiirra hin jammaree waamati. Dafi. Sanumaa gadeemi. Dafi. 1. Waami. 2. Waami. 9. Waami. 5. Waami. 2. Waami. 7. Waami. 1. Waami. 3. Waami. 6. Jaa, ahaa, jaa waamamne. Tokko duratti ba'ee. Waami. 8. Waami. 2. 2 waamama. 2 yaamma. Maal jedhanii? Awaalle. Yaa. Namatu dhufe, dhiifama jechuudha iddoon. Haa. Yalla dafi. Dafi yaa'u tokkuma. Na waama. 3. Waami. 3. Sadillee waamameera. 4. Deesseerta. Gabriel. Gaafii tokko tokko deebistaniirtu. Maal nu taate? Tokko tokko deebistaniirtu jechuudha. Eshi, gaafiin lammaffaa immoo nama dafee'a. Nama wanta xinnoo guddaa godhu nama dafee'a. Tokkuma wal qabata jechuudha. Oduu xiqqoo sana addaan baaste, xiqqoo guddaa godhu oduu addaan baaste gaarii ture garuu. Dafee aaruu fi wanna xiqqaa guddaa namni godhu tokkuma jechuudha. Waluma qabata. Ishi. Eshi, nama dafee aaru. Duratti sirraan jammaree, amma sirraan jammara waan eshi. Tokko. Waan. Waan. Sadi. Waan. 9. Waan. 5. Waan. 8. Garuu ishiidhaan dafee haa. Waa xiqqoo dubba kan dubbatu garuu isa. እንግዲህ ምን ታደርጋለህ? ወይኔ እናቴ። እሺ ግን ይሄ ትክክል አልወጣም። አሁን ትክክል አልወጣም። ትክክል አልመጣልህም። የእሷ ነበረ። Yaw dafee kan aaru ana garuu wanti xiqqishutti immoo kan lolu isa garuu. Wanta xiqqoo guddaa kan godhu isa. Isa kan lolu. ምን ይጠፋል ነው አለ። ችግሩ እኮ Daaf sadaffaa. ምን መሰለሽ Sadaffaa. Eshi, gaafiin inni sadaffaan immoo maal isiniif yaa ta'u? Eshi, maal goone? Nama eshi yeroo hunda confidence hojjaa qabu. Nama ofitti amanu. Nama confidence hojjaa qabu, nama hojjaadhaaf iddoo qabu. Isin gaafadha jechuudha amma ammoo. Eshi. Eshi, waan bire. Lakkoofsa 7. Eh? 7. Argannee waan. 5. Waan. 1. Waan. 2. Waan. Ay dafii kasaati fixaaf ko. 6. Waan. 8. Waan. 8 jedhamee miti. 8 jedhamee. 9. 9 illee jedhameera. 10. Waan. Hin danda'amu. 10, 10 gadi jenneera. 10 keessa jiru jenneera. 6. Jedhame. Jaallee jedhameera. Meeqata fedhe lakkoofsa 4. Eshi, waan. Wayii nagara. 5. Jedhameera 5 jedhee. Jedhame. Hin jedhamne. Jedhameera 5. Hin jedhamne. Ishii fi lakkoofsa wayiitti tafe maanaam hin jedhamne. Ishi dafee. Waan. 2. Hin jedhame. 2 jedhameera. 3. Tokkoffaan. Bakka ishii tafe. Ganama ganama kanas fiigu eenyuun. Confidence hojjaa qabdaa jechuudhaan. Kan ganama ganama as fiigu eenyuun. Eshi. Lakkoofsa Midhaan rafa. tokko sillachuu 1 2 3 4 5 gaafii 4 sin gaafadhee kazaan gaafii afurii gaafii afur ragaa ammas sin gaafadhe keessaa sillachuu lama lama deebistan. Ishi. Sillachuu lama lama deebistanii gaafii takkaan Ah dafi nu gaafadhu gaafii kee. Dafa ishi gaafiin kan koo isiniif Kolfaan galee du'een dhufe waaqa. Gaafiin kan koo nama jireenya kana fooyyessuudhaaf jireenya boru jireenya kanarra fooyya'ee jiraachuudhaaf yeroo hundaa yaaduu fi jireenya ofiitiif dhiphatu jechuudha. Ishi, gaafiin kan keenya gaafii shanaffaarra geenyeerra jechuudha. Gaafii shanaffaadha. Ishi, lakkoofsa qabeen jira. Waamati. 2. Waamati. Lakkoofsa 7. Waamati. 8. Waamati. Biree dafi qaba. Ah 5. Waamati. 3. 3 je'eera. Jette. 3 je'een jira. 3 6. Duratti amma hin jedhu. 9. 9. Yaa. ስታይል አባቴ ነይ አንቺ ተዳለለ የለውበትም ከሰንጅ Kana dhugdan. hin barbaadu. እናንተ eegdanii maal? Gabriel hin barbaadu. Juusii guddaa si jalaa dhugdan jiru. የራስሽ ጉዳይ። እኔ አልፈልግም። አንቺ ገሌራ እንትኑ ራሱ Biree 80. ለምን 180 አይሆንም? አይመለከተኝም። ዋት ማለት እናንተ eegdanii maal? ፊዲ Bireetu mo'atee jechuudha maalittuu himu. hiikkamanas jira. Biree. Maarami keessuma kee keessa fuudhee itti gashaan immoo booda ilaalta. እናንተ biree 80 maarami keessumatti eegdanii. ግዴታ ነው መጠጣት እንትን ስለሆነ። ወይኔ እናቴ ተበላው ተበላው ጌታ argitanii. Juusii kana jechuudha. Isiniif kenna kenna. Bakka na kenna dhugaa hundee kaameraa fuuldura jira. Innaa jechuudha wal gaafiin isaan nu gaafatanii eenyutu kaayyoo isaatti dhibbataadha. Mee amaan hin dhibbadhu dhugaa rabbi. Ani hin dhibbadhu godhi indee as taa'uun kee አንተ ጋር እኮ በህልምሽ እኮ ነው አንቺ። እናንተ abjuu keessa እኔ fa'aa jechuudha. ትክክለኛ ነው የማስበው። Abjuu keessa maalan jedha dinnichi birrii 90 jedhu. Ani immoo tagbaariidhaan beekte. Guyyaa guyyaan hasabaadha. Ati halkan halkan abjuudhaan. Yaa jechuun maal jedhama beektaa? Abbaan warraa utubaadha jedhama miti ree. Utubaadha garuu. Yaa tattaafachuun kee jechuun sumarraa bareeda si Ati warraa dagaleedha. Ay, utubaan mana dhaaba miti ree ishiin Utubaan mana ammaa san eessa dhaabatu qaamidha. mana san jechuudha. Ati warraa immoo maagara. Mana san jechuudha. Ara maagara maali? Kanaaf maal jechuu barbaadetti yaa sumarraa bareeda shaggaara dhugaa maaramii እንኳን ደስ አለ። በዚህ አሁን አጃጅለሽ ሸውጂ። Shaqqaluu heddaan ture maaramii kanuma. Booda ka dhugaa ka siree baasee fa'aa dhugaa. Booda maaramii nan kafala birri 80. Indiisu. Salamoon. Ara Annaa arataan naa kenna inni gora. Ara xiqqoo san naa kenni ani yaaduma malee inni gora ani. Ara dhugi? Inni dhugu. Maaramii hoo gimmaasha dhugi nan dhuga baqqaan. Naa kenni yoo. Gimmaasha dhuga waliin. እንደ አንተ ምን አመረርኩ እኮ። Maaramii guyyaa tokko immoo nama isin godhanaa gartan. Akkas taanaan bakka innaa akkana kanatti wajjin dhufna jechuudha kinooti. Innaa akkasii viidiyoo kana immoo akka jaallattan abdii qaba. Yeroo birriitti yommuu baasuu dhugaa waaqa birrii 80 jechuudha. Kana fakkaataa innaa footoo isaanii immoo jechuudha yaa. Argitanii itti isinii galchaan jira xiqqoo ishee.